Nuraddi. أهلا بك نايف. رمضان رمضان Naa'if. رمضان رمضان يا رمضان رمضان أهلا بك رمضان رمضان ተጫወተበት ቆይ ተጫወተበት። የቁርአን ወር የዚክር ተጫወቱበት። ዓለም ለሙእሚኖች ፍቅር ሰላም መጣህልን ታላቁ ወር ሸያጢንን ልታባር መጣህልን ታላቁ ወር ሸያጢንን ልታባር ሰላም ይዘህ ከረበና መጥተህናል ለምስጋና። አሰላሙ አሌይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ውድ የተከበራችሁ ስራጅ and ነሲ ተመልካቾቻችን፣ ዛሬ እንግዲህ ወደ ውጭ ወጣ ብለን እያፈጠርን እንገኛለን። አዛን አላለም፣ ያው ገና እየተጠባበቅን ያለ ነው እና እንዴት ናችሁ? እናንተ ጋር እንዴት ነው ረመዳን? አሪፍ ነው? Akkam jirtan hordoftoonni Siraaj and Nasi? Nagaami arra deebinee dhufnee jirra, ala baanee faxaruuf deemna። እንግዲህ እንደዛ ነው። الحمد لله ኑረዲን ይኸውላችሁ፣ ኑረዲን መደበር ለብሶ ኒዕማው ሰፋ ነገ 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 المولى ናይፍ ናይፍ ይኸው እዚህ ጋር ይገኛል። ኧረ ናይፍ፣ ኧረ ናይፍ፣ ኑሬ፣ ኑረዲን፣ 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 ኑረዲን ና ቁጭ በል፣ ቁጭ በል አዎ። ታላቅ ወር ነው የእዝነት ለዓለም ብርሃን ለዓለም ሀብት ሆድን ቁጭ በሉ። ተቆጥባ የተውባ ልብ አዝላ እንባ ሆድም ከህል ተቆጥባ የተውባ ልብ አዝላ እንባ በሙእሚን ልብ ምታበራ ወደ ተውባ ምትጠራ ለአኺራ ምታሰራ የሚያስውብህ መልካም ስራ ለአኺራ ምታሰራ የሚያስውብህ መልካም ስራ። አሰላሙ አሌይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ውድ የተከበራችሁ ስራጅ and ነሲ ተመልካቾቻችን፣ ዛሬ እንግዲህ ወጣ ብለን እያፈጠረን እንገኛለን። ተማም አለ፣ አብዲ አለ፣ መጌ አለች፣ ነሲ አለች፣ አሚራ አለች። እንግዲህ እያፈጠርን ነው። እያፈጠርን ነው። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota Nasii Siraaj isa beektu keessa. Nasii and Siraaj. Akkam jirtu nagaa? Ramadaana guyyaa 15ffaa jalqabne irraa maashaallah alhamdulillah. Har'a bifa baay'ee nama gammachiisuun iddoo bashannanaa inni faxaraa jirra. Boodarra viidiyoodhaan bakka turre waan babbareeda baay'ee isin agarsiisna. Hamma xumuraatti nu faana turaa isin jedha. Siruu akkam faxarri alaa kun baay'ee namatti tolaame? በጣም በጣም። Abdi baadii. Dhugaa jira, dhugaa jira. Nagaan. Galatoma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu? Fayyaadha. Nageenyi badhaadha, dansaadha. Hunduu dansaadha na bira. Ramadaan akkami? Alhamdulillah fi akkuma. Wallahi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. በልተን በልተን ድክም ብሎን ተኝተናል። ይህን በጣም ላላ ነግሮ ነው የመጣ አለን። ኧረ አንተ ከውስጥ አለበት እ? እና ይሄ እንዴት እንደዛ ለብሶት ይሄዳል? ካላሰጠኝም እንዴት ለብሶት ይሄዳል ታዲያ? ይሄንን እንዴት ይሄ ትለብሰዋለህ አዎ መንገድ ላይ? አብዲ ምን እየሆንክ ነው? ምንድን ነው የምትለው? ማጌ maal kolfita? Ajaa'iba! ተሙ ምንድን ነው የምትለው? Maal jetta? ቆይ ወላ የሆነ ነገር jedhe ያልኩት። ውድ ስራጅና ነሲ YouTube ኦሮሞ ፈሌ har'a ramadaana baay'ee bareeda haala gaariin dabarsinee adiiqaan Al Azhar jedhamu tokko dabarsinee adiiqaan kuni baay'ee guddaadha. Yuunivarsiitii Al Azhar jechuun naannoo kana jira. Yuunivarsiitii kanatti Sheekh Abdul Rashaad Abdullee fa'a warri qubee afaan Oromoo oomishan as ganda kanatti baratan. So Isaan ganda kanatti baratanii ganda san jirra. Ramadaana guyyaa 15ffaa itti soomne kun osuma bira wallaahi bakki Shee Amar Shee Abdullee fa'aa itti baratan asirraa daqiiqaa 2 deemsuu gibbii kanaa gibbiin kunuu maqaa yuunivarsiitii isaan itti baratanii jira jechuudha. Kanaaf lafa seenaa qabuu fi lafa ajaa'ibaa kanatti soomannee faxarree alhamdulillah amma gaa sa'aatiin gara taraawiyaa deemaa jirra. Taraawiyaa jala dabraa jira naannootti gidachaanii asirraa baay'ee fagoodha bakki nu gallu taraawiyaa deemuudhaaf deemna. So isiniin jedha Ramadaana kana keessa immoo waan isin dhaamu sooma qofa soomuu osoo hin taane salaata illee haa salaannu namni rabbiin raaffisee himmootu darsii quraana illee haa qaraanu quraanni baay'ee barbaachisaadha namni harfii takka qara'e ajrii quraan argata jedhanii achirratti seenaa wayii isinitti hima daawwattoota Siraajii fi Nasii namicha tokkotu jaarsaaf jaarsi turanii nama wayii faxarsiisuudhaaf har'a nama wayii haa faxarsiifnu jedhaniitiin sheeka wayii fuudhanii manatti hin galan. Sheetichi yoo manatti hin galu jaartiin waa dalageettee gara maxbaqaa iddoo kushiinaa nyaanni jiru wayita seentu birrii wayii lafatti arge sheetichi jechuudha. Birrii san lafatti argee birrii san fuudhee bakka wayii kaa'e. Manuma san keessa bakka wayii kaa'e jechuudha. Deebi'ee ammallee namittiin faxarsiisanii yoo birrii ilaalan jaarsaaf jaartiin birriin hin jirtu. Achi eegasii waggaan zooree deebi'e ammallee waggaan naanna'ee deebi'e ramadaanni biraa. Gaafa ramadaana biraa kanallee ammallee nama wayii faxarsiisuu osoo barbaadanii namichummaan kun itti dhufe. Namichummaan gaafa birrii alaa fudhatee kun. Amma gaafa lammataa kana maaliif fuudhanii galaniini birrii kana eessatti isatti nu jalaa hate kan jedhuuf birrii kana akka inni kafaluuf fuudhanii galanii jechuudha waan ajaa'ibaa. Birrii kana waggaa har'aa ayitti nu si faxarsiifnee birrii kan keenya dhabne eegaa saniiti birrii gaafa sanii hin agarree birrii kana si fuudhee jedhanii gaafatan. Sheetichi waan wayiitu hin dubbanne hin boo'e. Imimmaan boo'e. Birrii kana eessa kaa'e beektaa? Lafaa fuudhee quraana wayiitu jira quraana gidduu kaa'e jechuudha. Quraana gidduu kaa'e. Hin boo'e. Maaliif boo'ee waggaa guutuu warri sun quraana addaan hin banne beekta. Osoo ka quraana addaan bananii qara'an ta'e silaa birrii isaanii sanii argatan ture. Kanaaf kanaaf darsiin quraanaa baay'ee barbaachisaadha. Sheetichi sun wanta isa boochise maa inni birrii hin hanne wanti inni Nuraddiin xiqqoo faxuura wayita faxaru huccuu balleesseera. Anillee akkasuma kunoo. Kanaaf sheetichi sun hin boo'ee maaltu isa boochise uummanni kun waggaa guutuu quraana addaan hin banne jechuudha. Kanaaf nutis quraana haa heddummeessinu. Ramadaanni yoo dhufu guyyaa tokkotti juuza takka yoo qaraane ramadaanni guyyaa 30 juuza 30 kennan xumurraa quraanni sun yoo laan buru darsii nu ta'a jechuudha. Isin jedha kabajamtoota daawwattoota keenya waan nu daawwattaniif galatoomaa. Ramadaanni kuni awwaluhu rahma wasatuhu magfira wa akhiruhu itqun minan naar. Awwalli isaa rahmatummaadha. Walakkaan isaa mootu magfiraadha. Xumurri isaa mootu 10 10 qoodama. Xumurri isaa mootu itqun minan naar. Ibiddirraa nama ittisaa jechuudha. Rabbii waan keerii sadiin kana argatu rabbi nu haa taasisu. Isiniin jedha hundi keenya nu faana turtaniif isiniin jedha YouTube channel Nasii Ila Siraaj immoo subscribe godhuudhaan maatii ta'aa fi isiniin jedha. Tamuu kenna YouTube keetti hin deebine? YouTube kiyyaa hin deebi'a. YouTube kiyyaa ji'a 4f akkas. Hordoftoonni እየጠየቁ ነው ያሉት ተመልካቾች። Ji'a 4ffaa hin ga'a. Qixaata adabbii qaba tureyyuu amma inshaallah ji'a kana gaafa 27 beellama qaba. Guyyaa san naa milkaa'uuf naa milkaa'uun beeku du'aa'ii naa godhaa isiniin jedha. Yoo naa milkaa'een deebi'a yoo naa milkaa'uu baates bifa haarawaan seera inni narraa barbaachisu wayiitu jira seera san guutee itti deebi'a jechuudha inshaallah. Waan haarawaa waan addaatiin walitti deebina hundi kennayyuu rabbiin keeyrii jiini kun qabu guutu wanni guddaan immoo ramadaanni kun dhufee hin dabra. Nama ramadaan dhufee irra darbu osoo hin taane keessa darbu osoo hin taane nama ramadaana irraa fayyadamee irra darbu rabbi nu haa taasisu. Amiin. Keeyriin jiini kun qabu keeyrii guddaadha. Amiin. Rahmat jiini kun ji'a rahmataati ji'a araaramaati ji'a waa hundi irratti argamu. Ji'a rizqiin kan kee yoo badaa ta'e rabbiin itti gaafattee jennaan rabbiin rizqiin kan siif jijjiiru jechuudha. Fakkeenyaaf ulamaa'iin maal jedhanii yeroo tokko tokko yoo daawaa godhanii ulamaa'iin maal jedhanii ji'a kana keessa yoo rizqiin kan kee badaa ta'e rabbiin yoo ikhlaasan qulqullummaan kan gaafatu taate rabbiin rizqii kan ta'e badduu san gara gaarii siif jira jechuudha. Maaliif inni waan hundaa kun fayakuun jedha wayituma san ta'e jedhee ta'uu dandeessa jechuudha. Rabbiin daqiiqaa xiqqoo amma nu haasofnu kan osoo ittiin fudhanne sakandoota keessatti wayita nu ija libsannee deemnutti waan hunda nu jijjiiruu danda'a. Waan hunda garuu gaafa nu jijjiiru akka badatti nu jijjiiru akka waan gaariitti nu jijjiiru rabbi mataa isu akkasuma immoo namoonni hedduun ji'a kana keessa ibaadaa hin goona ibaadaa zalaaqii rabbi nu haa goosisu isin jedha. Salaata haa jabaannu du'aayii haa kadhannu rabbiin kenna biyya keenyaafis maatii keenyaafis hundi keenya jechuudha hedduun nama keenyaa nama viidiyoo kana daawwatu biyya namaa jirra hundi keenya biyya namaa keessa jirra maatii keenyaafis du'aayii haa goonu ofis du'aayii haa goonu isinin jedha obboleeyyan kiyya galatooma ulfaadhaa waan biraa waan gaafattu qabda waa'ee sheeka beekta waan gaafattu qabattee gaafadhu waan hin qaban yoo ta'e mootu ወቢላሂ ተውፊቅ ወሰላሙ አለይኩም። እንግዲህ ተሙ አሪፍ መልእክት ላይ ያስተላለፈልን በጣም እናመሰግናለን። ማጌ ኧረ ተረ አልተመቻችሁም? ትንሽ ቁጭ በሉ። ማጌ አሁን በቃ ዴሙ ፍዴምና እንግዲህ አሁን ወደ ቤታችን ልንመለስ ነው። እቃ ኑረዲን ሰላም አለይኩም በል። ሰላም አለይኩም በል። አሰላም አለይኩም በል። ብዙ የሚቆረጥ ነው። ታዛዥ ኑረዲን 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 ያው መደወር ለብሰው እየመጣ ነው። ኑረዲን እዚህ እዛ ጋ ናኢፍ አለ፣ አጁዞ አብዲ አለ እዛ ጋ ያ ኑረዲን መደወር ለብሰሽ በቃ deemuuf deemna ልንሄድ ነው በቃ አቦን deemu በቃ አልሄድም። ሂዱ ነው እኔ እዚህ ነው ቁጭ የምለው። መቦሮ በልቼ እመጣለሁ። መቦሮ በልቼ እመጣለሁ። አልሐምዱሊላህ ከይረኛ ወር መጣ። ቁርአን ፍቴ ቁርአን ፍቴ ግማሽ ደረሽ akkam jabaadhu sirriitti qaree walla ታሪብ የምንሄድ እኮ ነው የሚመስለው። ታሪብ የምንሄድ ነው የሚመስለው። ኑረዲን ኑረዲን ናኢፍ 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 እንግዲህ ውድ ተመልካቾቻችን ልሰናበታችሁ ነው። በሌላ ቪዲዮ ተመልሰን እስክንገናኝ ድረስ ወሰላሙ አሌይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ማል ኮልፊታን ቆይ አሚራ ሳቁ እናንተ ምን አለባችሁ? ናይፍና ኑረዲን ተጫወቱበት። ቆይ ይጫወቱበት፣ ትንሽ ተጫወቱበት። ናይፍ ስራጅ and እነዚህ ተመልካቾቻችን ቸው በቃ።